Ooy. Jirta nama qaanfachu jira. Reeffa mana of galchi. Kazaa maal jirta lubbuu hin baddee wal jalaa bannee bara. Edaa duratti Maariyaam afoo taa'aa harta barsanii naa gala baran. Naa galaan xaabiyaan barsiiftoo naa harkaa bade Kino kino xaabiyaan. ililii kennaara ililii kennaara kino mucaan. Harqamee qoyate naan Hin seensisa. galchiin ni haasofna. Si yaadee jira akka badaa. Waan nu affeeru qoy. Qoy. Kana oofte. Ha? No. Maayige. Xaabiyaan kalaa. Ilaan jaallattu isiin irrallee masaanuu seeti dhiirallee durba bichaa seeta. Ada welcome welcome Adnaan kenna. Welcome follow tosha. Family. Follow tolchaa maatii nagaa. Mute irra jira. Adnaan addunyaa addunyaa Adnaan naan jettanii isa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam Romanaa Zarmata. Bakka afatii tura biizirra jirtaa silaa si yaadee dhufe beektaa? Ee mee turi xiqqoo turi mee xiqqoo turi. Taa'e akkasuma meetu godhadhu. Yaa'ee. Addunyaa Ee, welcome Fatisha. welcome welcome jennu. Addunyaa kana yaadatta akka gaafa lubbiyyee sirbe isa tokko nafa isa na fakkaate moo isaa miti taa ulullee tokko isaa miti. Nagaa Fatisha. Ittiin fayyaadha. irraa jira dhameen Dubbisee tureeyyu yeroo baay'ee si dubbisa keessan. Hey kunoof. Adnaan Lubbiyyee. addunyaa mee arafuu mee walaa qaba hin dhugaa xiqqoo keessummaatu jira. Lubbuu kiyyaa. Keessummaa Addunyaa. Nabsukkaa. Ee, Habibi, nan dhagaa. Mee si dhiifama nu godhaati arafoo mee mute godhi mee mute godhi. Abshir abshir. Abshir okay thank you. Okay. Mee mute godhi. Thank you wayiitu hin jiru. Thank you. Ee Oromoo badanuma rakkan. Mee mute godhi. Abshir. Okay thank you. Addunyaa dhiifama nurraa ta'i boy faamiliin asii xiqqoo. Aara rakkoo hin qabu. Fatishe. Ayya. Keessummaa. Baga nuu dhufte. Aamin aamin baga nagaan nu eeydan isin hundi keessaniyyuu. Amiin amiin baga nagaa nu dhufte atillee qaalii. Aamin sanyii namaa. Welcome jenne. Waaw hawwii jalatti barreessaa turteen argaa bara. Ah? Lubbuyyee deemuu yaadaan daqiiqa 2 na hojjaase gaayis mobiilli kiyya Mee parsantii takka qaba. Eshi eshi daqiiqaa haasa. muraasa mee waan nu affeeru Ani Arafaat. raaboo yaada daqiiqaa 5. Arafaat waan nu affeeru daqiiqaa shanii amma nama teessifnee ay akkamati nagaami. Fayyaa jirtaa lubbuu. Nagaa haasofsiisi xiqqoo rakkoon hin jiru. Jira wallahi galata isaa akkamati Arafaat. Bayuu irraa laa parsantii takka qaba beektaa. Okay Waan hin siyaadiif okay. jecha akka badaa siyaadiin jettu maali jirtaati badde haa. Nagaa wallahi nagaa dansa akkamati. Sinaatillee waayyoo sukaayaa bareedaa kiyya. Hin jiraa barri nan agartuu isaa. Hin badde yaaboo. Hin jira wallahi. Viidiyoo bahi mee eenyuti? Ciisaatiin jira wallaahi. Egaa hin badde. Hin jira hin jira arafoo hin jira. Yoon bade. Lubbuyyee Wayye akkamati? fatii kiyaa. Rakkoon qabu roormaan. Okay. Fatishoo kee. Wayye. Samoona kana wal jalaa banne guys addunyaan hin Ee guuttamte. wal jalaa banne. Addunyaan hin guuttu bilaashuma wal jalaa banne. Sagalee qonna isaan qabriidha. Ee dhugaadha. Innaa maal godhaa jirta ciisaa jirtaa? Isaa jira amma kalaa sira fikaatillee. Ee walaa qaban. Maa Rafuu siitu naa hima anuu rafaa jira hirriiba na dhufuu didee seenee mara. Okay abshari. Si yaadee Dadhabbii dhufee qabda. bar akka badaa si yaadee si yaadee. Okay esh. Obboleessa akkam akkam si godhan hojii asii kan lubbiyyee kiyya. Ana waan inni naa galaa hin jiru. Nagaa mi'at. Lubbiyyee Wayye nabsukkaa kiyya. wayye. Goota kiyya. Wayyee. Hayyoo kiyya. Wayyee. Beekaa kiyya. Wayyee. Ashti kushummee kiyya. Dumbushee. Oo. Dudumbushee kiyya. Mee Walaa xiqqoo qabu. booda kophatti waliin hin haasofne arba. Salaamu alaikum. Xiqqashoo si faarfadheera akka xiqqashoo hirribni na dhufe. Okay, okay. Dudumbushee kiyya. Maa inni waatu? Wayyee wayyee jedhaaraa bar. Wayyee jedhaaraa. Lubbu bishaaniyyee. Wayyee lubbu faantaayyee. Erga jette. Kana oofa. Maal kana oofa? Bareedaa wayii. Wayyee lubbu kookaayyee. Ka gubbaa fi keessaan bareedu. Wayyee lubbuyyee. Maal siin haa ja'u. Tokkicha warra Arsii. Oo takkittii warra Harargee. Jechi sitti xiqqaate lubbuyyee kiyya nabsukkaa kiyya. Ati nagaa maami? Nagaa nagaa. Maa. Jechuun duratti maa kolonii wayii jala jirtaa? Xiyyiitii sirra daqqananii. Maa. Yoo na jalaa dubbatuu jettu san. Fatii kiyyaa. Hukuullee kiyya. Wayyee manni nama jira lubbuyyee namoonni manta. Bareedaa akka dubraa kiyya. Na jala namooti wala qabu. Walaa qaba inni namatu. Sitti mul'atu taasi. Fatishoo kiyya. Wayyee. Tokkicha warra Arsii bareedaa manaacaa warra Arsii ija warra Arsii goota warra Arsii beekaa warra Arsii. Gara laaf gara laafaa kiyya sharri hin qabne Arafoo kiyya. si mul'ataara viidiyoon viidiyoon. Uuy laala aannan aarsin. Gara laafaa kiyya sharri hin qabne kiyya. Nama nama. Rakkataa rakkoo furuu kiyya cinqaa cinqaa baasuu kiyya. Wayyee. Sabaaf yaadaa kiyya namaaf na'aa kiyya. Kanaaf kitaaba wayii dubbisaa jirta lubbiyyee. Lubbiyyee kiyya. Hayyee bakka mee keessummaa xiqqoo naasufsiis nuree bakka yaada Wallaahi warabbal kaaba gartee mi. Amma wada callisi. Lubbiyyee. Jechaan namni as taa'ee addunyaa Qabsukkaa. baadiyyoo nama meeqatu. Gakkuchiisaa kiyya. Atisha rakkoon hin jiru dhugaa rabbii. Gakkuchiisaan bishaani walaa kabajnu walaa kabajnu gakkuchiisaan kee bishaani. Lubbiyyee kiyya bareedaa kiyya. Kiis hidhi kiisingee kiyya dumbushee dudumbushee. Oromoo sagalee nuu ta'a. Maal siinaa jawree. Bareedaa bareedaa akka dubraa kiyya. Tokkichaa warra Arsii. Kana oofte. Xaabiyaan kalaqalee. Wanni inni xaabiyaa kalaqaleef hin jiru. Xaabiyaan Bareedaa kalaqalee kiyya. walaa kabajnu. Walaa kabajnu. Fatiyyee. Arafoo. Fatii koo. Walaa kabajnu. Mana nama jira. Lubbuyyee koo. Jaalala naa raabsuu koo. Jaalala naa kanneen fudhachuu koo. Wayi kami jiraanna guys. Gobliingi taaf taaf godhaa mana kanallee Oromoon nama 1000 taate ajandaa fi wayi Oromoo. Ati rafi deemi nagaa maami. Lubbuyyee Isaa kiyya. mataa gubbaa si fayyadamu rafaa tarra. Lubbuyyee kiyya. Wayyee. Fataashoo kiyya goota ija dhiiraa. Tokkicha tokkicha akka kumaa tokkicha akka dhibbaa. Na faarsite naga hagaa miira keessa amma Shuguxii jirtu. kiyya qawwee kiyya jagnaa kiyya qoonnee sibiila maqaatu si dhiira. Kana oofta. Lubbiyyee. Xaabiyaan qabboo nama lubba arafoo maal taate? Silaa akka keetii kun heddummaate warra balkaa'aaf agarteemi maallaqa rooba maallaqa. Lubbiyyee kiyya. Oromoo gaa'e sagalee nuuta. Ijoollee nama bira keessa galte wallaahi. Ee obboleeyyan dhiifama na godhaa. Lubbiyyee kiyya. Walaa Ee kabanyu. kasoo kooyee. Walaa kabanyu. Fatishaa kiyya fatashoo kiyya arsii kiyya. Xinnaa warra arsii. Walaa kabanyu. Abbaa arfoo. Wallahi na Walaa aarsaa kabanyu. jira. Maal godhee si aarse? Indee. Seeraan na dhaggeeffadhu. Lubbiyyee. Wayyee. Nafsee kiyya. Nafsukkaa kiyya tokkicha kiyya. Tokkicha qixxee kumaa. Mucaan saalfatee cufatee arfu. Gara laafissa kiyya rakkoo furaa kiyya cinqi baasaa kiyya. Heera hojjetaa kiyya. Wayyee. Tabaaf tolaa kiyya. Kana oofte. Lubbiyyee kiyya ka shamaraa fi dhiirti jaalattu. Jaalatamaa kiyya. Ka addunyaan buluun jaalattu lubbuyyee kiyya qulqulluu ka gubbaa keessaan bareedu. Yoo dhaabbinaa ni qabda, yoo funyaanii ni qabda, yoo hidhii kiisingii tana qabda. Ka rabbiin diddiqee uume dudubbushee kiyya, lubbu burtukaanee kiyya. Wallahi murtii qabataa. Akkami jiran? Way dhabne. Akkama. Lubbuyyee kiyya. Wallaa garaa na dhukkube. Guys, mobilii barsiitii takka qaba. Yoo wanta ta'e hin aarin. Naaru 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 deemee rafi. Deemi rafii maaltu fide walaa qabanyu. Jaalala Walaa naa qabanyu kannee sa'a. fudhachuu kiyya. Lubbiyyee kiyya rabbiin anaaf fedhi walii haa qoodu ishii. Daqiiqaa lama wayii wanni hin jettu ree mee Walaa arfu. qabanyu. Wallaahi agarti mudii dhaalamaan gizee na wanta ta'e wanta hin ta'initi. Faallaa kiyya hin deemin. Lubbuyyee kee. Wayyee. Bareedaa kiyyan bareedaa barate wallaahi namni garii amma fakkeenyaaf rabbiin ati waa hunda sii kan bareedina sii kennee kabaja sii kennee beekumsa sii kennee si galee rabbiin kun ana amma yoo wanta kanaa kana takka na dhorki ati immoo waa hunda sii kan sabaayii sii kennee kabaja sii kennee bareedina sii kennee sii galee bareedaa Ijoollee kiyya bareeddu bar xabaayii tanan qabdu malee. ka gubbaa keessaan bareedu. Galatoomi lubbuyyee. Galatoomi. Galata badi cal jeena dhaggeeffadhu seeraan callisi. Qadaati. Lubbiyyee kiyya. Wayyee. Lubbuu tokkichaa kiyya. Tokkicha qixxee kumaa. Maal siinaa joochachiisitti xiqqaata lubbuu maal si haa madaalu. Duniyaa tiyya. Hin gaha hin gaha hin gaha hin gaha hin gaha Salaam rafoo. alaikum. Gibira narraa kafaltaa? Lubbiyyee. Wayyee. Fatishaa kiyya. Wallaahi dhugaa rabbii agartee misilaa akka keetii kun heddummaate bareeda ture beektaa? Hin jira baay'ee jira wallahi. Hin jiru. Jiraachuu dhiisi ganallee hin dhalatu na amani. Wallahi baay'ee jira. Na bareedda garuu na qofa moo namoota bareedda isaa? Suma qofa. I don't know. I don't know Ani also. sitti ani sitti ol baafadhe malee shabara meeqa kas duubaa bahu jiru qophan qabduuti. Arafo. Dubbiyyee Wayyee manni namallee hirribni nu qabe yaada. sani ani hin beeku ati hin beektu taphochu hin beektu murteessaan rabbii beektaa lubbiyyee kiyya. Tami waan xaabiyaati hasaartu naan galle har'ammas keessummoota Lubbu kanaan jedha. burtukaane lubbu bashashaqqe lubbu bishaane Lubbu burtukaane, lubbu faanta, lubbu kooka. Gara laafissa kiyya. Walaa qabayin. Gara Lubbu laafissa kiyya. bashashaqqee. Eh. Gara laafaa kiyya. Fati. Obboleessa. Salaam alaikum. Walaa kabajnu. Lubbu bashashaqqeeyyee. Wayyayye. Bashashaqaa inshallah. Waa mara kiyya ifaa jiruu tiyyaa jaalala naa kannee fudhachuu kiyya lubbuyyee kiyya. Kasongoo yee. Bambaree nengaa. Kasoongoo bana boo. Walaa kabanyu. Laalaan seera sitti haasa'u. Mana jalaa qabda. Mana jalaa qabda reeyaa. Lubbiyyee kiyya. Oi. Rabbi umrii si haa dheeressu ishii. Amiin amiin. Sillee. Ilma abbaa caalu rabbi si haa kanu. Amiin amiin. Aboo Sillee. silaa Ee lubbiyyee. naa gala. Amiin. Waa'ee waan argannee dubbachuuf rakkoo. Usuuf rakkoo. Lubbu rakkoo. Lubbu timaantimii kiyya. Wayi lubbu shunkurtiyyee. Ookoo. Lubbu bishaaniyyee. Ookoo. Lubbu jaarkaaniyyee. Walaa qaban. Fatishoo kiyya. Fati walaa qaban. Ah. Lubbiyyee. Ah, situ naa jira. Wayyee. Lubbu bishaaniyyee. Wayyee. Jaalala naa kennee fudhachuu kiyya. Wayyee. Roobsaan kiyya. Eh? Roobsaan koo. Kana oofte. Maqaa siraa jijjiira fatashoo kun seenin malee dhugaa rabbii. Roobsaan kiyya. Maal jechuu? Waa hunda roobsaan kiyya. Eegamee jiraan. Nagaan bulaa bakka chaarjii dhaame. Kasoongoo yeeyee. Lubbiyyee kiyya bareedaa kiyya rabbi laal lubbiyyee bareechaa jiruu tiyyaa ifaa jiruu tiyyaa cinaa qaama kiyyaa kalee tiyya somba kiyya jiruu tiyya waa mara kiyya dubbu dubbishee. Uummanni baadiyyoo illee dabbara. Ilaalaas agarana nama jira arfoo. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Bati laal hoggaana wanta jee wanta hin jeen. Lubbiyyee kiyya. Jechuun namaas. Nafsee kiyya nafsukkaa kiyya. Arafoo. Garaa Arafoo. kiyya onnee tiyya jiruu tiyya kalee tiyya waa mara koo ifaa jiruu tiyya hamboolii jiruu tiyya bareechaa jiruu tiyya dagalee jiruu tiyya naaf yaadaa kiyya naaf rakkataa kiyya naaf dhibamaa kiyya. Kitaaba wayii dubbiftamu ati hin dhumatu galtiin. Obboleessa kitaaba wayii mana quraanaa jirraa? Eegame jira. Lubbiyyee. Xiqqoo isaanis haa dubbatanii akkama uummata ussisne bara. Fataashoo kiyya. Laal amma Arafoo. booda waa'ee namaa natti haasofte wal lolaa. Siile. Jechuun isaan as jala jiran nagaallee hin jenneeni. Beeka beeka Waa. dhaabbadhu tasaanitti deebina ani tateetiin na jira namni katti dhaabbattu qaba. Xaabiyaan harkaa zazziri xaabiyaan harkaan babarraqin walaa kabajnu. Lubbiyyee. Garaan na dhukkube. Roobsaan Eenyu ni roobsan? walaa kabajnu. Maqaan isii amina waaddu. Jechuun nama as jala jiru laali. Roobsaan koo roobsaan koo roobsaan Maammat. Keessummaadha bar keessummaadha oroonni namni manaa. Roobsaan kiyya. Kukkullee kiyya ati fuula keetirraa isaan na bareeda beektaa? Ija keessa na bareedda. Takka faratti. Ija keessaa fi sheeppii qaama keetii. Anoo. Kan ichirraa hafe sabaayii kee, obsa kee, kabaja kee, daraja kee si galee. Waa hedduu waqa waan rabbi namaa kan nurraa rabbiin wallaahi sumaaf kan ni gahaa haa. Silaa kennaa rabbiiti maal haa goonu. Aboo galata badii na caqasi. Lubbiyyee. Wayyoo kaakami jiraan. Miidiyaa kana qabdi lubbiyyee. Lubbuu kiyya. Xaabiyaa maa qalaaqqalta tamma yoo deemtee raftee yoo arfoo. Hey. Walaa Dhalaalaa kaminu. naan jedhe. Walaa kaminu. Garuu ati anaan deemii rafii deemii rafii naan jiru jirtaami. Eeher ringa haati deemi amma Roobsan si koo bira. roobsan koo taayigin taayigin taayigin. Dudumbushee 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 Isillee haa dubbu burtukaana. dhaggeeffattee adeemtu. Mee isallee diqqoo takka ishuu mee ishii Abshir abshir dhaggeeffannu. wallahi warabbal kaaba moobilli kiyya parsantii takka qaba haasawaan illee xiqqashoo yeroo maaf. Bakka diqquma daqiiqaa muraasa wayii dhaqicha qafannee ni Yalla rakkoo hin qabu. Daqiiqaa muraasa isinii jedhee san booda haasaa keessan itti fuftanii. Sirbuma muraasa wayii. Ayyee.